ani galatani qaba galatani qaba galatani qaba ani galatani qaba isatu nagabe iddoo arsasa amadadaba maqaa Kiristoosni ololani qaba ani maafandadaba isatu nagabe iddoo arsasa amadadaba maqaa Kiristoosni ololani qaba ani maafandadaba ololani qaba maafandadaba ololani qaba maafandadaba ololani qaba maafandadaba ololani qaba maafandadaba kanatti badu ha arra gurri kodu'e arran bade arran salphadhe isa kamna irratti dhiichistan talanan isa kamna irratti faarfattan talanan maaltu siif guute maaltu wal siif qabate mana koo keessa gadda jira ani bade biyyi maal jedhaa kana namni maal jedhaa kana nan salphadhe maalaa jedhu namni du'a ilmaan isheetii gammadde naan jedhe namni ani bade Ameeko isa gaarii waaqayyo harkaa fudhannee guyyaa gammachuu waaqayyoo waaqeffannee har'a sababii gaddi mana keenya jiruuf afaan keenya qabannee yoo teenye waaqayyoon nutti gadda. Kanaaf nuti kiristaanonni immoo guyyaa quufnee guyyaa nuti tole qofa utaallee ishina miti. Guyyaa nutti hir'ates guyyaa haala nu wal gagadhiisanis waaqayyoon galateeffachuun keenya dhaabbatu. Abadan kun ta'uu hin qabu. Maaliif natti dheekkamta? Nan sirbe miti namni waaqeffadhe waaqayyoon. yaa intala ko kaleessaan akkas jedhee si gorse har'a miti kaleessa innaa guutes innaa har'ates waaqeffadhu kan isiin jedhe kaleessa har'a garuu gaddi mana koo keessa waan jiruuf afaan kee qabbinarraa sayyuu deebinatti deebisti qaba afaan keenarraa ana qofa miti naawom macaafa qulqullus waan hin beekne sitti fakkaata nan dulloome jennaani sirumayyuu homaan beeku sitti fakkaata naawom biyya Mo'aabitti gaafa gadi buutee abbaa manaa ishee fi ilmaan ishee dhabde maqaan koo kana booda naawom miti maaraadhaan jennee gaafa Beetlihemitti deebitu hin gaddine Yaaqoob gaafa ilma isaa Yoosef du'e jedhanii itti manii wayyaa isaa ofirraa cicciree hin gaddine maarree gadduun koo har'aa maal si dinqa afaan keenarraa qabi sayyuu faarfannaa natti banti. Sirriidhaati macaafa qulqulluu sirriitti beekta. Sababii macaafa qulqulluu beektuuf sababii umuriin na caaltee haadha koo taatuuf dhugaa wangeelaa gaafati jallistu garuu caal jechuu hin danda'u. Dhugaa jirtuun sitti akkasitti cabsanii qiraacilos kunni jedhanis akkasiiti kunu maal natti himta maal natti himuu barbaadde maal yaa mucaa kwaan sitti maas hin guddisne macaafni qulqulluun yeroo hundumaa akka dubbifamu sitti meera garuu faarfannaa adda baasiitii beekii faarfadhuun sin jechaa jira garaan koo gaddata baay'ee too qabaata akkamitti galataan qaba jettee natti faarfattaa sakana naa deebisime akkamitti galataan qaba jettee faarfatta maali galanni natti galchitu maaltu siif ta'e maaltu siif guute manni keenya keessa hoo gaddadha isa kamsaa ganamaaf galgala nattu taatee galataan qaba jettaa isa kamiif galata galchita an kan hin beeku akkaanna gaafa kadhanni namaa dhagahame galata galchuudha isa kaminnati natti himtume isa kaminnati na barsiistume Armeeko nde goggori faarfannaa nani faarfadhe filadheen faarfadhe eeyyan faarfannaa sirriidha faarfannaa yeroo hundumaa faarfatamuu qabudha galatan qaba ani galatan qaba jechuun koo waan mijateef qofatu hin ta'in waanan lubbuudhaan jiruufiyyuu galatan qaban waaqayyoof har'as taanaan. Ati biyya lafaarratti waan tokkoof na gargaaruu dandeessa. Wabii lubbuu kootii garuu iddoo wabii lubbuutti haadha naaf ta'uu hin dandeessu. Wabii lubbuu kootii naaf ta'uu hin dandeessu. Kanaaf waa'ee lubbuu kootiif ani waan hin beeku natti fakkaata. Gaafan karaa jallinaa qabadhee na sororsi.
Har'a garuu maaliif galateeffattaa naan jedhe. Sababa quubsaan qaba. Sababan galateeffadhuuf jiraachuun kooyyuu galateeffachuuf waan ta'eef. Yaan talako. Ana cubbuutti na ooftee yookiin ana cubbamtuu na gootee ofii keetii qulqulloof gochuu barbaaddeetu. Mooyyuu iddoo madaa kootiitu sii galuu didee, iddoo dhibee kootiitu sitti mul'achuu didee. Ani gaddan qabaa. Waan na jalaa hir'ateen qabaa. Kaleessa guutuun ture. Waan dhabeen qabaa. Kanaafuu gaddaan jira. Amma yeroo nan itti galateeffadhu miti siin jechaa jira. Waan baay'eetu akkanan yaanni na jalaa ta'e. Kanaaf gaddan qaba. Nafaana gadduu moo ana haadha kee dhiistee utaaltee galatan qaba jettee hiyyuu dharee. Innis filatamaan isa kamidha? Ani amma har'aatti waan ati naan jettee hin dinne. Amma har'aatti yaada kee keessaa hin baane. Amma har'aatti deebii bareedaan taane sitti deebisee hin beeku. Har'a garuu na of galchi. Guyyaa baay'ee gaddineerra mana kana keessatti. Yeroo gaddinuyyuu yeroo hundumayyuu keessi keenya waaqayyoon akka yaadachaa ture hin beeka malee akka ati keessa kee keessatti waaqayyoon dagatte. Guyyaa rakkina keetii akka ati waaqayyotti gungumtu yaadaan ture. Guyyaa hundumayyuu waaqayyoon galateeffamu. Waaqayyoo yoo jiraachises gaariidha. Yoo ajjeeses inni sirriidha. Inni dogoggora hin qabu. Kanaaf haadha koo waan ta'e hundumaa sagalee isaatiif gadduu ta'uu hin ta'in galateeffachaa isa boruutiif waaqayyoon kadhachuutu sirriidha. Akkasitti hin fakkaatu kanaaf ati sitti dhaga'amuu danda'a. Haala keessa isa gaarii waaqayyoo harkaa fudhannee guyyaa gammachuu waaqayyoo waaqeffannee. Har'a sababii gaddi mana keenya jiruu fi afaan keenya qabannee yoo teenye waaqayyoon nutti gadda. Kanaaf nuti kiristaanonni immoo guyyaa quufnee guyyaa nuti tole qofa utaallee iyyuu miti. Guyyaa nutti hir'ates guyyaa haala nu wal gagadhiisanis waaqayyoon galateeffachuun keenya hin dhaabbatu. Abadan kun ta'uu hin qabu. Maaliif natti dheekkamta? Nan sirbe miti nan waaqeffadhe waaqayyoon. Waaqayyo isa sinaaf kenne guddiseen galateeffadha. Seexanatu na qora. Akka nan galateeffachuu dhiisee gungumu. Isan qabuyyuu immoo akkan dhabuuf gungummiitti natti buuse. Gadda natti buuse. Har'aan kaasee hin gaddu. Hin gungumu. Anis si wajjiniin nan galateeffadha. Eeyyeen guutus hir'atus waaqayyoon waaqeffamu. Nuti kan uumamneef waaqayyoon galateeffachuuf sirrii keeti mucaako. Akkan kaleessa lallabe ta'uu hin dide. Akkan kaleessa namatti hime ta'uu hin dide. Waaqayyoo inni sinaa kennaa ulfaatu. Naaf guddadhu dhalako. Naaf jiraadhu. Gosh.